kafuri dawatu tak dagi fatuta kenya negaf ararwak iyo bakuma sinjerta itu sini fa bayatu kuni kopi kang ke show ti kopi se gulali sembrang kanggo muka taling kesan habsa muda muti aku mana erodar be marsa to kofa hayo to romo jimari sini frode du veharam mo kan tumura marsa lemafa frode du vera profesor skel gabisaf doktor gamachu magarsa wane do karabarat na dinka va harras wamba yi rabarat tu karama fu raka kesan of china ka dati rabari fada wang kabachu kabdani akasuma simu irga kanafi video kana share gochun facebook idan email idan riyota kesan yakka kesan kabaja gudan isingavanna youtube channel ike nyammo yo sinete tol tv agorati subscribe igora wan baye dufuf de wante fechura haga tumro sagad ta genya tno jintura hayo toro motti sindabarsa Show YouTube channel ke subscribe bi gochun mamilek anke show ta kunis kana ngura wan ma be kum sagin ne karat kabata akchu ma case jira akata da mar case ti ani sambam be ku pre history da history na no kana be wan series wan ba ke re kaba ma ne di je ka mutam amma bo itti qale yo biye to da ke set wan tiro ku feta ko jira ma asin turre asabalu tuture isin enga de kusten wan ke kane oro mor betti se na sana mi mi chiru na ba balle su ran du pa tama to si amma iyo kana mo amma se amma bo itti itti qale ku de jira wan da ma sabati du battu wala man du bacu da barbar sabati ti da male ti de mo da ka tan de ni to wan da ma je tani samman be kutti umban di koshkuri masri rajan kabe no biagan kabe so ya kana sumara su kabe to kutta kana kisa kan tore ro era we kan kana bir kana isa sai na ruwa to kai sai na ko tore yu sin sai na aje ta ko to kana duratu hunde isa hunde na no kana akka umma ta kush sai oromo duri jal kabe yu umma ta asbe ma pi ga kwargera ma pi sini bar rusa na kisa kisa ni so choini bi deemsi oro wara oro ma fo rekush gara kaba na gara kibba te male kibba ra ti gara kaba ti ni na dex so to ko na ka na ma ta ko karomin civilization ni na no kan jiru kan egypt ato kan nubia aksu la libala ko dum dum ti karomin wara ko ne kana kesa to re oro mo ni wan enga de to bi wa tu te karomin ma padana ke satu oromon achike sa ti bukke kana laman ke sa ti kacekuda kana bi wan chima da kana sene achira ke sene si kana oromo bar si shuro bara wa dai ti da bindere ummata astore ruwa tun tain ummata karo mina ke sa tan bai aje chura be kum sa addada kan gada kan malo ra le oromo ra ka ba ma ijin tin to kichu bana wan ba wan wal falka to kabar insa achira tis hidda hunde insa kana yettani do kachun oromo abi gumacho gudda goot ni jettu a cirretti itte ani wala ni jedu one head of kesa one nam ni oromo itana why oromo barachu da kan fit one have a gift tokko le wala ni jedu why fala sa tamato why arga agetti ato why calendari ato why uma mahato why ayana ato wan hakan jiru oromo barbar bana barre fa kare wadu ba no wadu bisena bi inu maga ha je tura atke sa di wadu ko akara tik ke di fage se di batum bar ba wai yero kan wadu ba ke demo da ba nan de ni bi wai yero re ta ke di batum bar ba da wai yero ila chi se ko di wa ma na ki bu da yero inu maga ba ba da ba kun kan oromo kun kana balu kana mara kana somali kaje da kap ya ta tiya garu yeroni yo kati rakka da oromo berati kan wa mahasa ti ti aje ya tani ru patta chiretti why ya samadi kasta chiretti kasta ni ru patta ne why sa ta mari number bala pakke ni ya bore avro pa yero akata itti yero hirata ko ti hirata ni jarade jarraje no yo kisi century oje jarraje ne lu patu wagga ibato patu jarra ta pata akka isi kanabi bara jarra ko sagal ke sakaste
jarraa kudha ja'affaa keessa akkas ta'e, Oromoon illee jarraa kudha ja'affaa keessa akka dhufe yookiis Oromoon illee jarraa kudha sagal keessa gabroomfame jedhamee dhimma. Akka Oromootti garuu akkasitti hin yaadatamu, akkasitti hin yaadamu. Yeroon akka kanatti hin deemu. Inni kan warra Awurooppaati. Yeroon inni akkatti madaalamu addaa jettee waa'ee jaatamaa sana irratti utuu hamma tokko nuuf ibsitee jaatama jechuun sun maali? Akka Oromootti gaaffii natti gaafatanii isaa baay'ee inni hiddaa hundeedha. Gadi fageenya qaba. Waan yeroo gabaabaa kana keessattis goonee fidamuutti garuu mataa mataa isin jiru. Yeroo maqaa baay'ee dhaawama Oromoon ayyaana isin jedhu, bara isin jedhu. Bara jechuun yeroo tokko waaqayyo ture yookiin immoo fuula waaqaa gar tokkoo amma Oromoon eeggoo nama abaaru barri si yaadamu, barri sittaa beeku, barri akkana si yaadamu yoggaa jedhu barri akkuma waaqaa waa gochuudhaaf dandeettii qabaa jedhee yaada jechuudha. Kanaaf iyyuu kun beekumsi Oromoo kun keessuma beekumsi yeroo wajjin wal qabatu kuni amantii Oromoo wajjin wal qabata. Waaqaa wajjin wal qabata. Kana kan sekireed isa taasisu. Kana kan qulqulluu isa taasisu. Qulqulluu waggaa jennu waan waaqaa jechuudha. Waan waaqaa jechuun wanti waaqaa dhugaa. Dhugaan kan waaqaa. Keessumaa Arsiin durii dhugaan ilma waaqaatii yoo jedhu waaqi namni abbaan ilma tokko irratti nama dhiisu waaqi immoo ilma isaa tokkicha kana dhugaa irratti nama dhiisu. Dhugaa kana Oromoon maqaa baay'eedhaan waama. Booranticha jedhee waama, ayyaanticha jedhee waama. Maqaa baay'ee qaba. Ayyaanni immoo deebi'ee innuyyuu yeroo. Egaa bara yoggaa jennu amma innati na gaafatte waa'ee jaatamaa naa hin jettu kuni jaatama tokko oggaa jedhu Oromoon guyyaa tokkoon calqaba. Guyyaan tokko halkanii guyyaatti addaan ba'a. Guyyaan ifaa halkanni dukkana. Torbanni tokko bakka lamatti addaan ba'a. Warra cagginoo ta'anii fi warra cagginoo hin taanetti addaan ba'a. Ji'i tokko bakka lamatti addaan ba'a. Addeessa dukkanatti addaan ba'a. Waggaan tokko bakka lamatti addaan ba'a. Bonaa gannaatti addaan ba'a. Gadaan tokko gumii lamatti addaan ba'a. Gumii gaayootii fi gumii eeldannootti addaan ba'a. Wanni hundumtuu bakka lamatti addaan ba'a. Kun deemee waggaan afurtamni gadaan abbaa tokkoo nuyi jennu kun gaafa namni tokko daballeedhaa qabee deemee inni abbaa gadaa ta'u abbaan isaammoo yoggaa inni gadamojii ba'u waggaa saddeettamni kuni abbootii namatti addaan ba'a innis lammatti addaan ba'a. Gadaan abbaa afurtamaa, gadaan afurtamni kun si'a sagal hoggaa maruu, si'a sagal hoggaa maruu, maruu dibu. Deebi'ee maruu dibu. Maaliifii maqa baasa torbantu kan fuullaa isaan calqabe tokko lama waggaa afurtama kan afurtama fuullaa isaa maree, afurtama maakulaa maree, kan libaasaa maree, kan sabbaaqaa maree, si'a torba maree isa dhumaarratti mardiida jedhame mara didaa jechuudha. Mardiida ga'eetti maruu dibu. Sun maal ta'ee jechaa gadaa abbaatu afurtama kanatu si'a sagal maree jechaa afurtamni si'a sagal yoo maree waggaa 360 ta'a.
life cycling gadatoko wagat bibasadihi jatama sanabode mardida kanatu fullasi chabse bahe gadan haran yanyaba sunimo haron sagada jadam kanabi yeron oromo birati waqawji waditi hidat ayyan tuntu bek ayyan tuntu dakamti bek urji dakurte bek urji dakau jechan urji ne baati o jimba te kun buya kam ayyana kamira daha mara baha konsepti de antu de la konsepti sadi dahi buya kam ere jechan maka ayyana de de mitor konsa na keisa baati uda ka dalat te usa kamira dalat te usa je usana beku ga ka Baha'echunimmo urji kami wajjin baatee dhagaaf. Kana beekuudhaaf immoo kaabi garamii, kibbi garamii, bariin garamii, dhii garamii isa jedhu beeku barbaachisa. Kun egaa waan guyyaa tokkotti yookiin gaaffii tokkoon qaqqabnee keessaa baane natti hin fakkaatu garuu jaatama gadaa tokkoo jechaan gadaan iyya yabama jechuun hin dhalata hirrimu gadaa rimanii rimee dorrobee dhalee bilduu buusee amma keessuma warri tuulamaa waan kana nimeeta horii saawwa dorrobootiin saawwa jabbii dhagattee goromsa taatee kan piroosesii sanaan hubachiisu. Kanaaf iyyuu gadaan akkuma kanatu hin dhalataa, hin guddataa, dargaggeessa ta'aa, hin dulloomaa, hin jaatama jechuun afaan Booranaatti, Boorana yoo argite hin gaafata sitti bu'u, jirma guddaa tokko ibiddatti keessee utumatu itti tuqattu waggaa booba'ee dhumu. Jirmi hin jaatamee jedhama. Kanaaf akkuma kana gadaanis hin jalqabama. Otuma itti siquu yeroo dhumame itti siquu gubatee dhuma haaraatu yayyabama. Egaa haaromsa gadaa jechuun haaraatu yayyabama jechuun sanaas hin jechuu fi jaatamni konseptiin isaa kana fakkaata. Oromoon silaas gadaa malee hin jiraatu. Gadaan sun immoo gaafa inni dhaqee jaatamu haaromsuu akka inni barbaachisudha kan itti dubbatte wanni walitti qabatan tokko isa amma itti tuqattee mukisuun gaafa dhumu. Yoo namni dhaqee hidhee kan biraa yoo ittiin keenye abiddi sun ofuma isaa itti deemee dhaqee barbaadachuun isaan oolu gubee balleessuun isaa hin oolu jechuudha. Yeroo dhabare. Sababa kanaatii fi namni immoo kan achi keessa jiru waan ta'aa jiru isa jaatamuusa, dorrobuusa, dorrobuusa, jaaruusa ilaallee sadaa haala akka dhalatutti itti qophaa'uudha qaba ture jechuudha. Namni qalbii qabaachuudha qaba, ilaaluudha qaba. Yeroo baay'ee dubbattu kana qalbeeffadhaa jettee dubbatta. Qalbii qabaadhaa jettee. Uummataan itti deemuu dandeessa gaaffii sanatti si dabala. Barruuti barreessite kana keessaa isin barreessan keessaa fuula 1956 irratti waa'ee argaa dhageettiitii fi waa'ee yeroo walitti qabeeti haasaa. Argaa dhageettii kana irratti maal jedhaa wanta anallee akka maaliitti na dhibe tokkotu jira. Waan itti halle seera qaba kan jedhu kana, seeraan deema kan jedhu kana. Faranjiin illee bara saayintifik revolushiniiti kan isaan waa'ee kanaaf baran jaarraa 17 keessa gara 18 keessattiti isa booddeen ammoo hawaasnis siyaasnis hundumtuu seera qaba. Seera isaa yoo barree jijjiirama fiduudhaaf hin dandeenya kan jedhu jaarraa 18 keessatti isa enlightenment jedhan kana fidan jechuudha saayintifik revolushin enlightenment. Hedduu kan nama dhibu kun egaa beekumsa Oromoo keessa jiru tureera.
waan hin dubbise sanatu Oromoon waa'ee dhageettii irratti ilaalcha falaasama fakkaatu tokko qaba. Ilaalcha mataa isaatii qaba jedhu waan dubbise keessaa. Kan inni jedhus akkuma uumamni seera uumamaa eegee ittiin jiraatu seenaanis argaa dhageettiinis humna ofiitti ayyuu argaa dhageettiin humnadha. Humnaa fi tartiiba mataa isaatiinis seera isaa eeggateetti dhangala'aa jedhu akka jechuu akkaataa akkaataa itti hubannetti yoo hubanne yoo beeknee karaa isaatti banne gaariidha. Akkuma amma jedhe waa'ee warra Awurooppaa yoo kana hin beekne immoo wanta nami godhutu yeroon kun ofiisaatiin deemee argaa dhageettiin ofiisaatiin dhangala'ee deemuunsaa hin oolu. Waan namni godhuuf waan namni dhiisu bitii kan isa dhowwu kanaaf namni ofiitii of qalbeeffatee itti ilaalee yeroo inni dorrobu ilaalee itti deemu irra jira jechuudha. Akka argaa dhageetti akka raaga tokkotti si gaafadha. Ergi seera sana deema ta'e ati seera sana beekta ta'e amma Oromoon waan inni keessa jiru bara maaliiti jetteeti natti himta waan amma keessa jiru kan afaan dubbisa afaan si gaafa barbaadu akkamitti natti himti. Yeroo maalii keessa jirra akka argaa dhageettiitti maal nuun jedhe Oromooni yoo isa dorrobuusaa sana arganne qalbeeffanne jijjiiramallee fiduudhaaf waan dandeenye maal keessa jirra. Daawwattoota dhaggeeffattoota Qaanqee Show YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila Qaanqee Show ta'a. Kun beeyda bara caaloo atiyyuu hin ta'e ati barataa gaarii ani isaati amma daqiiqaa muraasa gidduutti deebisee akkanatti hubattee dubbattu kana. Waggaa afurtamii jahan keessa ta'e tolatti waan dhufaniif wanna tina gaafattee gaaffii baay'ee gaarii Oromoon gidaagaa keessa jirraa jedhe har'aan maal keessa jirraa jedhee na gaafattee fi gidaagaa keessa jirraa. Gidaagaa jechuun disoorder. Aadaa dhama, seera dhama, karramura, haraamu kobuu, kedii, barbadii keessa jirra. Badii kana akkamitti seenne? Badii kana akkitti seenne warra nuyi afaan keenya isaanis afaan keenya beellemis afaan isaanii beellee nutti dhufanii waa isin barsiifnaa jedhanii waan ittiin waan keenya jibbinu ni barsiisan. Waan ittiin waan keenya lagannu ni barsiisan. Lafa keenya nurraa fudhatan. Lafa nurraa fudhataniitu waan ittiin waan beeknu wal'aannu immoo nu barsiisan. So lafa sin dhabne waan beeknus ni wal'aanne isaanummaan immoo achi as deebi'anii seenaa keessaniyyuu isiniin beektanii nuutu beekaa nuutu isiniif katabaa nuutu isinitti himaa isin warra badee akka loonii daggala jiruudhaa nuutu isin tiksaa isin loonii. Dhugaa waaqaati kafti gaallaanii jedhaa turanii waanuma amma umurii dhuma koodheessatti afiis dhageessee yoo kana jedhanii xilaachaa nigiggirri jira. Xilaachaa nigiggirri miti dhugaadha. Dhugaan himuun xilaachaa nigiggirri miti. So warri akkana jedhu kuni warra beektaa safuun beeku dhugaan feene. So Oromoon har'a maal keessa jiraa? Innati jettee na gaafatte seera dhaba, aadaa dhaba, siraata karramuraa, siraata haraamuu qobuu, kedii kana keessa galeetti seenaa ofii wallaalee
seenasa katabaniti inni kansani himatu kansani isantu seenasa nimittima kankenyas isanu mata katabenittima dakki kankenya akkanami tiyojadan oi sindine itrupya kinunjadu nu jopya kan yuwan shenita tenbenno akkabenu sinfet ani dakki kankenya kanatu argat adetin oromo man pakata kisajet barbadu tinatis an kanu barbadu lakti nimbay nimche biya oromo ke sajet biya raja asebu yode biya machatu lama yode biya sabbo gona yode biya sip ko mando yode biya itu humbanna yode biya kuno badole badole borana waso Kenya case juruje, warra mukadisho case, warra warra biya Somalia case juru otona bi, laftan ingain, agan ngeran ganchin injuru, koba ko momiti, ugar bacuda oto meeting kun anisa kasam namijer amu kun, wakayo ditinu filu bage, wendung tu kunemu wajatane utomurame. Wan oromo na argan ne kesa an toko wan in argan te koleji an Ethiopia timbaran an Kenya timbaran akiti warre Kenya history bersi sani bi akiti habashan okin Ethiopia ni history bersi su wa kanafan wadin ark metadi ni Kenya atin bersi san karma wangara biran ani yu nan aja ide rahan kenya ki history baratu mad biya badi ke sa akadir akka wani sena aja dani lubar lubar si san sobo mata u sayu kanan ipi ra ini farfal aja cukade kana ke sati kana arga age timma di ojete amma arga age ti itside nin danda kana fakata si lecho ware ware rette dubattu ya wana dirette rette dubattu to kun si be ma yo amma wana fodi to kun lam sadi afur shan ja tar sadet sagal yette sagal yette Wanai rawaya zero jangan tak patut jira. Aku orang mau kesan ti mal tak kedua sama jiru. Inbe aku garu wah tak jiru be. Sagli je. Amat tiri lakuf tu sagli ya. Tiri lakuf tu garu jira. So sagli sekarang raya di bawah teh. Mara sahara tu tidak boleh abis mau. Kuan jete kuan top kuan lama kuan jete ni sahaja. Rajut. Kalau ini sesuatu sagli. Sagli sagli ada dosen one sign bekamu tu jiru ya tu jira one jiru bekama one sign ruk abad jura bintan day suwe jura wanda sam sagli baru sagli suni pada crisis itu ya jura agak agak sila sila jadi ada harga agiti abi jero wal buka kabaniti kanisi gara suni harga agiti orang mau jira Agar agit ti orang mau gada anje. Nur wakka amar rati ti yo wakka kumas sadi ti pelam afur tama dura gada betul oke. Gada betul oke. Sagal mare jata musa miti jata minus sagal mare ti mori deti rawu jaga semua arom sahara rekod itu betul rejut. Isep juga Ambas utama segal mereja kamu gadani boti topo segal mereja kamu satu waktu tuh tay jatuh musim musim segal mau mereja kamu ibu aku dah segal ini segal tami to korreti umur akite gak esat segal segal mereja segal boti gak esagli kesali ejek curah ega suni segali ini amma aku Isa gada berjutuk ke sana tu, rumah gada berjutuk ke sana tu, arak amare.
aramat ayar akai si asagan dibasa diibjata mas si asagan no pare amamara poro kae saglin gudda si ada mamarere jacu gari ko amma gakan kantila jatamis yo jatamu garan garan harum sura barbaji sajenne eh amma pogabati si jatamni jatamni si asagan marumbo be gadaan tisayo akkaataan isaa seerri isaa hundumtuyyuu jijjirame akka haaraatti jalqabu irra jira jechuudha. Gaafa sana dhageessa jirraa jechuudha itti himu. Bara saglii kanaaf maal akka ta'e bara silaa cehumsa bara jijjiiramaati kan jedhamu jedhamaa ture kana keessatti akkaataa Oromoon jedhutti akkaataa argaa dhageettiidha. Yeroo akkaataan itti magaalan maal nutti himee ture jira. Reeyyee inni lallabaa ba'ee bara. Yeroon nutti maa ba'e amma gaafa 2002 Arusha irratti walgahiitu ture. Walgahii African Anthropology jedhamu Indigenous kan qopheesse. Achi irratti nuyi The Oromo Concept of History and the Rounds of Time paperii jedhu dhiyeessine dabbasaa guyyoo waan jedhee 1991 dhagadaan kan jaatame mootummaan 1991 paawuritti dhufe kun immoo waggaa 27 darbuu danda'u waggaa 27tti dhufataa ce'umsisaa kana jedheetu hime kan katabu. Jennaan garasi garana ka'anii jarri kunoo piroofeesii qabna jedhaniitu odeessuu jedhanii attaakii nu godhan. Nuyi piroofeesii qabna hin jenne dabbasaa guyyoo akkas jedhee jenne. Hin hafne waggaa 27ffaa irratti wayyaaneen buqqa'e. Wayyaaneen buqqa'e homaa otoon dhiisin deemu. Homaa otoon dhiisin deemu. Mana duwwaa dhiisee deemu. Inna barri bara bidaadaa wayyaalee mana duwwaa dhiisee deema. Warri amma dhufe kuni waan isaayyuu hin beeku isaanii utuu hin beekinitti dhufe sagaleen utuu hin beekinitti mare. Lafuma ka'aniitii namni bishaan nyaate hoomacha qabataa jedha Oromoon. Lafuma ka'anii. Tiini abaduu dhufee maali akkanatti dhufee maal maal jedhanii sidaawuu namni wooma gochuu qaba. Wooma walitti kabeessanii mootummaadhaan hin jedhan malee sagaleen amma mare kun waan ittiin qoosan miti. Sagalee guddaatu mara. Sagalee guddaatu mara. Dhugaa waaqaatiin sitti mara. Argaadhaan ittiin dabalan dhugaa waaqaatiin sitti ma akka dabbasaa guyyoo jedhutti mara sagalee kana wajjin dhukkuba maqaan qabnetu maraa jedhu. Koroonaadhuma kana ta'ee iyyuu hin beeku dhukkuba maqaan qabnetu wajjin maraa jedhu. Hawaannisa wajjin dhufaa jedhu. Kun waan rekoordii ta'ee jiru sitti maa jira qaba. Kanaaf iyyuu. Nuyi waan beeknu nu wallaalchisantu warra gidaadaa keessa jiru, warra raata'ee jiru, warra qabeenyaa abbaa isaa afaanuma isaa afaanuma Waaqayyoo kennee fillee ifirkatti jibbee afaan alagaa barachuu jaallatee afaan ofiitiin boonuu dhiisee afaan alagaatiin boonuu barsiisanii. Eenyutu si barsiise of jibbuu kana? Kana of gaafachuu qaba Oromoon har'a. Akkamittiifi sagalee kana keessaa baana? Inni jedhu hin beeku warri jaarroleen jiru utuu amma Boorana keessaas warra beeku warra dhokkatee jiru warra goda godaa dhokkatee jiru baadatee arganii wanni kun fallisaa maali jedhanii waan falan qaba. Duris akkanumatti falamu
amma warra beeku jechuun warra waa katabuudhaaf waa dubbisu warra kunoo teknoolojii warra barumsa ammayyaa kana beekumsi inni amma ani ifatti dubbannu kuni waan durii durii waan warra kaptochee miyaawaruutti nagarino warra abjuu haasa'u warra homaa hin beekne jedhanii diskaardii godhanii. Yoo kana waan tokko tokkoon dhagaa waan jedhu indiijinas nooleeji biizinas nooleeji bakka bakka isuma waan isaan beekan ittumaan riisarchi biraan biidhaa fi waan inni hundoo abaddii taatee ittiin coretu bade akka sanatti miti akka wanni kun barbaadamee danda'u akka wanni kun qoricha ittiin badii oolanidha. Beekumsi qoricha ittiin badii oolanidha. Kanaaf iyyuu dhaabbatee asiidii yeroo gabaabaa kanatti deebisuu hin danda'a. Isas dammatu kaasne kanarratti anis akkuma ta'e antiroopooloojiin baratte gaafa yuunivarsiitii Finfinnee turte hin beektaa dhufee ijoollee keessan koree nan deebi'a dipaartimentii sanarraati. Kanaaf warra achi keessaa hojjetan nan beektaa jechuudhaaf hin jedhe. Yoo karaa seenaas ta'ee yoo barumsa ammayyaa ta'es atis gowwaa miti isa sanas hin beekna. Isa kana sinuma beekna akka antiroopooloojii nama akka kee beeku nagarre antiroopooloojii biyya mana barumsaa sana keessaa wal dhaaluudhaaf waan ofii dhugaa ofii haqa ofii qalbeeffachuu dandeen isaa. Yoo qalbeeffatte duwwaa dhatiiti of taata. Of taa'uu irraanfattee itti taanaan biyya kee irraanfattee itti taanaan seenaa kee irraanfattee itti taanaan aadaa kee irraanfattee itti taanaan eenyummaa kee irraanfattee itti taanaan jiraachuu iyyuu hin qabdu. Nama kan biraatti jiraatta, nama kan biraa keessa jiraatta. Hojjettoonni. Waa'ee kanaa jiruufannaa jechuudha bin jedhee. Amma waan ani lafa yaasofne waggaa 2007 dhugaadha 91 irraa jalqabee 2018 irratti wayyaaneen ka'e. Amma iyyuu garuu wanti keessa jirru yeroon itti cehumsaa sun silaatii gaafa sana cohee yeroo itti haaromsuutu dhufuudhaaf ture jechuudha. Amma garuu gidaa addaa keessa jedhame jechuudha. Gidaadaa jechuu achi irratti kan arge confusion jechuudha. Confusion jechuudha immoo uummanni hin burjaaja. Uummanni hin joojaa. Maali kun maaliif ta'e? Kana maaltu nutti fide? Maaliif akka ta'e? Waa kumatu kana keessa dhugalche moo? Waa kumatu nutti farade moo jedha uummanni Oromoo amma? Wareegama meeqa tiraafne? Nama 6000 kan barre? Hamma kana goone waan nuyi gaafanne yoo waan uummatni biyya addunyaarra jiru gaafatu irraa adda miti. Waan Itoophiyaa keessaati gaafatu nuufa guutamu jedhee gaafatu irraa adda miti. Kanuma Oromoo irra gaafa gahu waan uummanni kan biraa gaafatu Oromoo irra gaafa gahu maali yakka ta'ee jedheeti Oromoo of gaafachuu jalqaba. Burjaajiitti gali ittumsi dabala. Mootummaan keenyadhaa jechuun Oromoo. Mootummaa keenyatti itti dhufee cehumsi suni bakkaan dhaabee haaromsa keessa geenyee irra jijjiiramaan hin haaromnee gadaa haaraatti immoo dabarraa jedhee abdate. Saayiniitiyyuu warra jijjiirama geggeessina jedhan kana ijoollee abbaa gadaa ittiin jedhu Oromoo. Amma ijoollee abbaa gadaa sana keessaatti namootatu abbaa gadaati siin jedhu ijoollee abbaa gadaati siin jedhu. Garuu waan Oromoodhaaf takkuutis hojjennaa siin jedhu garuu Oromoon siin galle Oromoodhaaf siin galle waan nuyi gaarii siin hojjetaa jirru sun siin hin galle waan nuyi hojjettu hubataa hin jirtu siin jedhu. Jechuun akka maalitti mana hidhaatti si naqaa? Akka maalitti si gorra'aa? Akka maalitti daggala keessa si ari'ataa? Akka maalitti midhaan keessa irraa cirataa? Akka maalitti si ari'ataa mana hidhaatti si naqaa? Siin galle siin kan hojjetaa jira. Sumaa kan hojjetaa jira maaliif hirbaa abbaa gadaatii siin jedhu. Kana jiru burjaajii bara gidaadaati. Bara gidaadaati. Utuu diina ta'e hin lolta. Utuu diina jettee lolta keessaa baafatte. Diina akka hin jenneef lakki ani ijoollee abbaa gadaatii siin jedhu. Akka hin jenneef ari'atama kana takka kan dura agarree hin beekne asirratti ta'aa jira. Kanatu biyya bara gidaadaa ta'ee jechuudha.
gaaffii nama sii qabu walitti qabaa isuma irratti irraa xiyyeeffattu na deemis kanatu barreeffame biyya confusioniiti jechuudha. Akka na barsiistetti iddoo namni qalbeeffatee isa dorrobe ilaallee bari'uudhaaf jedha oo jedhee ittiin qophaa'u yoo ta'e bari'uun hin oolu inni waa'ee namaa miti. Yoo bokkaanis dorrobe ati waan nuyi ta'e godhi roobuun isaa hin oolu. Bakkee jirti dargaggeessu itti rooba. Abiddis barahaa keessaatiiti ati waan gootee miti innuu hin ka'a dhufeeti haaramsa guggube. Yeroo irratti of eeggatte wayyaa dhaabbati haasa'aa jirra jechuudha. Amma cehumsa jedhu haaromsa si jedhu. Haaromsuu danda'u warra ammaa kun. Daawwattoota dhaggeeffattoota Qaanqee Show YouTube channel keenya subscribe gochuun maamila Qaanqee Show ta'a. Akkan gaajjirutti gurri kun waanuma keessa jiru waanuma kan ceesu kan haaromsu dhiisu kan ceesu dhiisu amma nuyi jennee bagadaa dhiyee jedhu yoo jette abbaan gadaa yuunse abbaan gadaa kan wanna kana yayyabuun dhalate innaa eenyu naman dhalatintu isaan dhalchee kanaaf iyyuu warri qur'aanii irriidhi karaa tokko nan qaana waa'ee gadaa garuma nitti qaamu guyyuu hin beekani jarri kun dhugaan siifu hin beekani isaanis akkam beekne hin beeku garuu hattoongaaf hanna murte kakaa murtee jedhanii hin beeknu jedhanii hin amanan. Hin beekna jedhanii sobuma of amansiisanii soba isaanii sana immoo uummata amansiisuu barbaadu. Ijoolleen kun ijoollee abbaa gadaa miti abadan. Otoo dhugaadhaa yeroo waan tokko irra deddeebi'a yeroo baay'ee sa'a jechaan jabbii nama jechaan qalbii jedha Oromoon. Jarri kun otoo qalbii qabaatan. Kana ijoollee abbaa gadaa dhiisiiti. Aadaadhuma Oromootti xinnoollee siquu kan sidaa danda'anii otoo qalbii qabaatanii. Isaan amma Oromoo sagalee marteef dhiinitu lakkii seeruma durii sanaan si bulchinaa akkuma durii sana waan badees. Isuma ijoolleensaa akka kanatti itti qaqqalamtee xiyyiitiidhaan dhumtee jijjiirama kana fiddeenitu deebi'anii hin beektu nutu sii beekaa, gadaasa hin beektu nutu sii beekaa, miidhaasa hin beektu nutu sii beekaa. Kun akka inni sobatee isaanis beeku uummanni Oromoos beeka. Akka inni sobatee isaan warri ijoollee abbaa gadaa ofiin jedhamu kunis beeku akka sobaa jiran uummanni Oromoos akka isaan sobaa jiran quba qabbee kana inni nuyi gidaadaa jennu. Gidaadaa jechuun namniyyuu booranni beeytaa ceeraa fokkoo jedha. Ceeraa fokkoo nama qullaa deemutu nama qullaa isaa deemu. Safuu wallaalee qullaa deemu maraa taatu uffata akkamiin uffadhee jiraana argitu nama jedhaa jiru. Innaa kun immoo biyya sirreessu biyya balleessaa ilaa filaameedhaan namni walitti dhufee maaltu nuufala warri maaltaanu jedhu waan kun dhabuu jedhama booranni. Warri kun maaltaanu jedhee waluu gaafataan jiru bara. Hin beeknaa karaalee beekumsaa numa bira malee bakka biraan jiru Oromoos nutu beekaa Itoophiyaas nutu beekaa nurra namni beekuyyuu alayyuu hin jiru. Itoophiyaa jechuun utuu biyyi lafaa guutuun sadaxxanii durayyuu nutu sadaxxanee
warri kun warra beekaa qaanii fixan warra qaanii fixan dhugaa rabbii dubbachuudha. Kanaafii diddaadaa keessa irraa eegee diddaadaa keessa jiru. Qalbii hin qabnu eegee qalbii. Warri abbaa ilmaan abbaa gadaa of hin jedhu kun dhuguma ilmaan abbaa gadaati ijiba miti. Kanammoo isaanis beeku uummanni Oromoos beeku. Utuma beekanii immoo waanuma sobata uusaa beekan kan dhugaadha jedhanii walirkaa fuudhanii afarsaa jiru. Anisa kanaan waan jedhanii beeku karra mura akka malee maqa malee yoo jedhanii malee waan jedhanii iyyuu beeku wanti ta'aa jiru kana fakkaata. Egaa Waaqayyo Oromoo har'aan ga'eera. Innoo waan waggaa dhibba jaha dura Hareeroo Boosaroo jedhe tokkoon sitti hincitu hincichettaa hin badu hin babbaddaa. Babbaddaan farsoo dhugdi badiin biddeena nyaatti badii garee beekee walii wallaaluu didaa'e. Oromoodhaan jedha quba qaban. Oromoon kanaan dura miti waan akkanaa kan inni argu. Duula soraansa deemii jedhanii utuu raadii hin duulinaa hin badduu namni isin keessaan galu hin cittuu hin duulinaa jedhuuni didanii duulan soraansa deemtu duulchi. Soraa buyyoo soraa sororoo saafee adii. Soraa buyyoo barqaa wadarii diiree dagaa. Soraan bade sororoon subbaan badde gochii boddee bade gorsa wallaalee Oromoon gaara mukatti badee. Kanaan duras akkuma kana gorsa didee agawuu didee waan hin beekne ana malee namni beeku hin jiru jedhee geeraree duulee tokko tuulafiin gaafa sana jaldeessa nama jedha nama tokkittiitu duula gubbaa nama kuma afurii fi dhibba torbaa wayi keessaa nama tokkicha gale. Nama tokkicha gale gaafa sana isa kan teekistii anamsii jedhe kana fuudhee gale. Kanaaf iyyuu warri badu namaan hin mari'atu. Warri kun akkana argutti eega waan hin beekne nam beekaa fi kottaa fuudhee isiniin deema namni namaan jedhu warra nama ofii badu dhuwaatu hin ta'in nama illee fudhatee barri barbaadudha. Waaqa nu baase warri jedhan bara kana. Naa kanuma siilleedha maali baala hin jedhan. Gaariidha. Waan amma duula sooraa sadii hin jette kanatu lakki jedhee itti akeekkachiisnaan didanii dheedhaqanii uumanii jettee miti. Akka. Lakki warra baagalaa miti warri kunii jedhanii warri raada rabbitti agarsiise dhugaa Oromootti agarsiise itti naan Oromoonis dhagahuu dide gaafasan lakki kanuma abbaa gadaati jedhetu lafa dhiichise. Amma achi hin geenye akka iddoo sana hin geenye Oromoon kana keessa baratti daadaa keessa bahuu fi akkuma jalqabaa jedhamee dubbataa turre dhugaa isaatti deemu irra. Dhugaa ofiitti deemu irra jira. Beekumsa dhugaa kan ofii yoo ta'e ittiin ijaarratta. Ittiin ceeta. Ittiin ijoollee guddifatta. Dhugaa qab jiraatta malee. Garaa qabummoo hin jiraatu gaafa sabba. Akka kan. Kanaafi warra falfala barate beekumsa miti falfala barate beenna kan siin jedhu falfala beekeeti beeka siin jedha akka beeku itti fakkaata waan akka hin beekne iyyuu hin beeku barra. Kan beeku keessaa bahee utuu garaaf jiraatu dhugaaf jiraatu asiin jedha. Kanaafi Oromoon dhugaa isaatti deebi'u jira. Dhugaan Oromoo immoo beekumsa amma nuyi haasofne beekumsi kuni yoo siyaasa ta'e gaarba demokiraasii jedhamti. Dhugaa fi keessa galeera amma yoo demokiraasii ta'es Oromoo dura beektu. Yoo dinagdee ta'es dhimmisa Oromoo dura beektu. Yoo demokiraasii jette gadaasiin jedha. Yoo dinagdee jette finna siin jedha.
yoommo waliin jiraachuu jette nagaa of keessaa qaba. Uummanni Oromoo uummata gadaa, uummata dhimmaa, uummata nagaati. Kunuunummoo seetti jedhama. Yoo kanatti deebi'e malee gadaasaatti deebi'e akkaataa itti bulchiifatu gadaasaatti deebi'e yoo ta'e malee ta'u garuu waan itti dabalu tokkoon qaba kan irratti. Akkaataan itti deebi'u isa duriitti deebi'amti. Gadaa bira tokkotti deebi'amti. Gaddaa sammattuu irratti deebi'amti. Akka har'aatti, akka ammaatti, akka gaaffii ammaatti gadaa isa barbaachisu yoo ijaarrate malee Oromoon yoo ijaarrate malee in ooltu dhugaan gadi bahuun ishee. Dhugaan gadi bahuun in ooltu. Fullaasee keessa baha. Akka kan. Gadaa jalatti ijaarameera. Haqinnaa tu'a guddatu foolleen jiraa. Waan irreechaa sana yoo yaadatan irreecha irratti namni dhumee jennaan bara 1916 irratti namni dhumee jennaan isa duuba warra mootummaa miti kan irreecha eegu. Irreechis waan dhugaa Oromooti. Allagaa dhufee irraa sirraa eeguu hin danda'u. Afaan gadaa kan hin beekne afaan irreechaa dhufee sirraa eeguudhaaf hin danda'u. Sababii kanaaf foolleen itti ijaarame. Ergi foolleen itti ijaarame irreechi nagaadhumaan deemaa jira bareede. Maaliif dhugaa isaatti deema. Ammas Oromoon isa jedhamu kana hunda dhiisee warri falfalaa waan jiran, warri karaa waan jiran, warri biyya hin beekne, biyya beekuu abdii biyya bulchuudha. Warri biyya hin beekne, warra safuu hin beekne, safuu hin qabne, nagaa waa lagatan. Kan hin beekne argaa dhageetti warra hin beekne jaamaan jaamaa fudhatee itti deemuudhaaf danda'a. Kanaaf Oromoo kan amma barbaachisu dhugaasaatti deemu jechuun immoo waan sire jedhe sadeen ofiisaatti deemu gadaasaatti finnasaatti nagaasaatti deebi'ee falfalaan deemutu hin ta'in dhugaasa qabatee yoo deeme duwwaadhaa isatti yoo deebi'ee. Jijjiirama kana akka haaraatti ijaaruudhaaf hin danda'a. Garuu ati maal jetta qabxii sadii lafanaa kaayame amma akkamitti jijjiiramni kun akkamitti dhufa qabxii sadii lafanaa kaayame. Siin gabaabsa. Sadiyyuu hin taane sii gabaabsuudhaaf wanni kun jijjiiramni kun yabbi gadaa haaromsi gadaa kun. Hamma darbatanii lafa dhabu waan hafne. Jechaanii lakkii kottaa itti qophoofnaa yeroo fullaasi yeroo dhufu waan cabsu qabaa yoo humnaan dhufee yoo hin qophaa'iin dhufee miidhama qabaa jechuudhaaf kottaa ni qophoofnaa jennee lallabaa jirra malee. Lallabnes, lallabuu baannes, fullaasii hinuma fullaasa. Waan hafnetti qabatan. Fullaasii hinuma fullaasa. Margidii dhufee qabee hamma qabee turs. Fullaasii immoo hinuma fullaasa. Gaafa fulla'e wanni cabes cabee, wanni bades badee gadaan hinuma haaromu. Kuni hamma darbatanii lafa dhabuuti waan hafne. Kana kun bakka baachuu qabu warri kun. Warri bidduu kanatti bidaadaa kana keessa waan nagadannaa jedhee cacciru wajjin bada. Sagaleeni wajjumaan xaraddee fudhatee badde. Ummaa cacciru malee wanticha akkanatti hin qabu. Isaantu iyyuu dura bada. Isaantu iyyuu dura bada. Dhugaadha. Isaantu iyyuu dura bada. Nuyi Waaqayyootti of kenna. Uummanni Waaqayyoo. Uummanni Oromoo uummata waaqaati. Ani ammas irra deebi'een sitti hima Oromoo. Mee waaqa waamine yoonni si dhagahuu didee natti hin taa'a. Uummata waaqaati uummanni kun. Waaqi sun har'as jiru. Nan asaa Oromoo kana tokkoon tokkoon isaa keessa jira waaqi kun. Inna kadhatee irraan dhabu. Inni immoo tokkicha waayilan qabu. Waa hundaa kan of irkaa qabu dhiisaa dandeettii kan qabu warri sobduuni
yeroo dhumaati namni hin jiraataa hin du'a garuu waan gaarii hojjetamee du'uun nama birattis waan birattis ulfina namaa kennaa. Kanaafi foolleen jettee qeerroo nati jettu kun inni isaan takkaadhuma itti yaadanii dhuun qeerroon akkanatti ka'ee wayyaalee qawwee kana hundaan ijaarame biyyaa ari'ee nama maqaa isaatiin mataa isaa waliin beekne sultaanatti baasaa namni kun qabu jedha ture jiru. Garuu sagliidhuma tolchiinsas sagliin hin buufanne ba'aa ofirraa buusee hin finne. Buufuun dura jira wanni jiru. Fagoommoon jiru. Fagoommoon jiru. Foolleen ati jettus qeerroof qarreen kunis hin duune hin calqise malee hin duune inuma jiru. Fullaasuun afa deemaa miti. Oolu isumatti fullaasu. Fullaasuun isaan oolu. Oolu qalbii waara amma gammachuu jedhe. Waaqa waaqa gaafa jedhu dhugaa keessanitti deemaa jechuu isaati. Hin fullaasa gaafa jedhu waaqa isin eenyutu waaqarraa gadi ba'ee isin gubatu hin ta'in. Keessuma jettan kanatu fullaasu gaafa deema. Yoo fullaase koo hundatu gubata. Sababii kanaaf dhugaa keenyatti adeeminu jennee kanumaan cufnaa yeroo gara biraatti deemnaa galatamee. Tuttan dhaggeeffattoota qaanqee show YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee show ta'a. Daawwattoota keenya waan nu daawwattaniif hedduu isin galateeffannaa. Hayyoonni keenya sirra dhuftanii nu wajjin mari'attanis waaqayyoo isin eebbisu isiniin jenna waan nu barsiisanii Piroofeesar Iskeel Gabbisaaf Dooktar Gammachuu Magarsaa. Egaa sagantaa biraa wajjin amma walitti deebinutti nagaa waaqayyoon nuuf tura. Kuni qaxalee keessan abtaa mulamuuti.